Isa ta'u guyyaa 2 isa ta'u si wajjin bulee kee dhiirri akka inni sitti deebi'ee bineensi sitti ta'u baratteetta naalabu shaklak dhageesse baratteettaa barnoota fudhatteettaa yaa ajuuza yaa dulloota mana ijaazaa dhageesse dhiirri yoo tishartiitti bittes surreetti bittes caammaatti bittes gaafa si gane si ganeera. Dhageessee? Barnoota sii ta'eeraadha. Amma dubartoonni warri kaan barnoota itti argattaniittu. Barnoota sinii ta'ee jira moo ammas dhuftee fokkifta mana kootti. Bakka dhaqxetti fokkisi hundi kee. Obboleettii keenya naman jibbee sichi kana booddee atuu maqaa kee iyyuu naman jibbeetti moggaafattetta. Yoo gobazii taate kufteetta dhaggeeffadhu bareechiidha. Dhaggeeffadhu waan si gorsee si geggeessa. Kufteetta nan beeka. Yoo intala namaa taate sammuu qabaatte hin kaata jabaadhu. Dhageesse? Yoo intala namaa taate xiiqeeffattuu taate dirhaama 1800 hojjeta jedhanii liqeeffadhuu waraqaa hojjetadhu. Dhageesse? Liqeeffadhuu waraqaa hojjetadhu. Cimii jabaadhu. Kana booda dhiirri si miti ilmoo ilmoo keetii gowwoomsa jedhee hin yaadu. Fakkeenya namaa kenni. Hin arrabsinis seera Dubaay keessatti si qabsiifachuu danda'a kana hin beenna. An Mahammadiin natti gati. Nan kadha bilbila isan naa bilbilaa ture miti Mahammad dhimma suuraa isaatii dhimma maqa balleessiitii dhimma maaliitii akkan isin kasasne anaa waliin wal lola Mahammad. Ittan himaa akka inni dhaabbatu kissii akka inni dhaabu atis kissii warraa qabaatte dhaabi addaan kutiif. Dhageessee innis immoo akka kissii sitti hin banne Mahammaditti nan hima dhibbaan dhibbatti. Anaa wal lola Mahammad. Dhageessee ati immoo obboleettii kiyya kufteettaa gobozii yoo taate dhiirri gantuudha yeroon jedhu ragaa wajjin. Dhageessanii dhiirri waa gana yeroon jedhu hundaa miti dhiifama naa godhaa warri kaan. Dhiifama guddaa warri kaan dhiironni warri amala qabdan adaba qabdan dhiifama naa godhaa. Dhiirri baalageen danuu jira. Aslan fireendiin baalageedha bakka. Fireendiin fireeniin keessan isa citu fireeniin isaa isa citu wanni fireendii jedhamu dur bade. Amma fireendiin qoy of guddiseen sitti hima fireendii waan itti amma maanaan isaa fireendiin amma yeroo ammaa kana dur fireendiin fireendii miti amma fireendiin akkam ta'e beektu bakka fireendii jechuun kanuma har'a irraa kaaftanii shamarran warri fireendii qabdan addaan ba'aa. Addaan ba'i anas hin jedhe. Addaan ba'i ammarraa kaasi fireendii isa wal bira bulan miti Sa'udiidhaa Dubaayitti yoo jaallattee jiraatte addaan ba'i anas hin jedhe. Naala bushaqluu yoo dawwalee maatii keetti nikaa si hidhatee kabajaan hin jenne addaan ba'aa anas siniin jedhe. Guyyaa hadhaatii kaafte namni tuqaa wayii qabdu tuqaa yeroon jedhu zarii maaloo tun taane tuqaa fireendii si ammatee footoo si wajjin ka'ee jennaan yoo kalee koo na keessaa baafate jette isa hafe akka inni si keessaa baafatuun gorsa malee an dhageesse. Waa tokkitti isin itti dhaame abbaan joobiriinis ol galeera nama danu jira. Waa tokkitti isin dhaameen dabaree warra gastii irraatii kenna ofiin haasa'u. Ani waraabbadha silas waraabdu nan beeka. Yaa Rabbi naa dhiisi. Suudaanii keessatti dubartii sadii walitti jaalladhe. Nama tokko naan jedhe jaalladhu naan jenna. Walitti jaalladhe. Rabbi naaf haa dhiisu. Jarris of beeku tarii dhaggeeffataa jiru ta'a nan beeka. Waa tokko sadan sana iyyuu hin fuune. Gaala. Sadii walitti jaalladhe sadan sana iyyuu hin fuune. Kamtu adaba qabdi? Kamtu yoo deemtu miilli siin sokossine? Kamtu qalbii qabdi? Kamtu shaffanatti? Kamtu ilmoo kootii taati? Jedheen barbaadee lafa rukutee fuudhee wajjin kufee taa'aara. Obboleettii koo sitti hin fakkaatin. Inni bakkeetti si jaallate hundi yookiin immoo hadhaa ati miskiinummaa kee sin jaalladhe sin jennaan ishee itti hidhattee wajjin gangalatte sharmuuxatti sassaba. Na amani. Na amani baalageetti si assaba. Kanadha na wajjin dawwalee janajjanee jennaan na wajjin dhuftee bulti bor bultii koo keessattis deemtee bulti jedha dhiirri qabadhu ana dhiira keessaa tokko alla. Dhiira keessa kennoota dubartii miti waan si wajjin oolan dubartii seete moo. Dhageessa? Yoo hadha ijaazaa naa buute obboleettii koo an dhiira shabaaba hin dulloomne nafsiyyaan kiyya waamee kana barbaada yoo nafsiyyaa kooniin. Yoo hadha garaa naa laaftee ijaazaa naa buute zalaalamii keenya rumtaati. Ijaazuma baataati. Ijaazaa naa baataa ta'a. Bor ammas dabarfattee kan biraatti ijaazaa si buufata. Dubartii ati kabajamtuudha. Ati warqiidha. Of akka abbadi. Nikaa malee ijaazaan hin ta'u. Geessee dubartoota friendii qaban zalaalamiin heeruman akkasumaan jiraatu. Ilmoo koo friendii si godhata. An friendii si godhadhee si gatee jennaan tuu darbaan dabarsa darbaan dabarsa ilmoo namichaa feetu dhiqqa dhufee carraan sirra buunaan friendii si godhata. Minnoo maati warra koorraa maali ati warri friendii naa taatanii jiraattan fakkeenyaaf jechuudha. Ati maal warra koorraa gadi ati? Maal warra namaarraa gadi? Warra famousootarraa maal gadi taate ati? Warra kabajamtee mana keessa taa'aa jirtuun maal isiidhaa gadi ati? Meemee of madaali. Taa. Of hin gowwoomsinaa dubartoonni. Of hin gowwoomsinaa kana wareegama kabaleensin itti maaraa iccitii kana dhiirri na jeefti. Wallaahi tu akkaataa qabaatti dhiirri kana hojii kanatti jirtu na ajjeefti. Akkaataa seera jabaannaan sodaatan malee jechuudha. Waan akkanaa haasa'uu koon jaallatan yeroo danuu kanaan wal dhabna dhiirotaan. Yeroo duulli natti ka'e maaliif ho'a beektu namni kanuma qiimina qabatee namni 1000 keessaan 500 qiimina qabateera laama. Yoo nama bakka ta'e itti footoon koo kana itti muddi jedha. Sinii jedheetan jechuudha. Qabadhaa diinni koo maaliif baay'ata waan hin galamne keessan galee galee isinitti hima. Obboleetti friendii waan jedhamu cancel. Hojjetadhu birrii qabadhu. Keessattuu biyya ormaatti yeroo galte akkuma obboleettiin keenya intalli dhalattuu Arsii maaloo Arsii haadha Arsii moo maal jettu sun dubbattee baate biyya namaatti yerootti galte birriin qabdu taanaan. Sharmuuxaadha ijaazaa ba'aa turte dhiira abbaa barbaade itti taphataa ture naan dhiirri sin amanu. Yoo immoo birrii of harkaa qabaatte okay isin kun nama hin nyaachifne birriidhaan miti si madaala. Birrii yoo qabaatte ati ijaazaa sin baane jechuudha. Hojjetattee walitti qabata. Tuun haala bushee akkanattis akkasitti of madaala. Kanaaf abbaan barbaade qoshaashaa isaa sitti hin raaggafatin. Wanni dhiira keessaa ba'u qoshaashaadha wanni sun nikaa malee. Abbaan barbaade qoshaashaa isaa buujalee isaa sitti hin xaragatin. Tu'aale kan ውሻ ማን ነው? أعوذ بالله. Kanaaf dubartii koo kabajamtu of kabaji. Obboleettiin keenya maaltu itti dhaga'ame? Narraa baradhaa jettamu amma nan dhaaba gorsa keessanii viidiyoo isinii waraabee lafa isinii kaa malee na keessaan dhumu isinuu argitaniittu gatii ta'eef obboleettii koo naman jibbe kufteetta gobozii taatee kaatamoo lafarra gangalatta mee nutti himi amma kottu sana booddee jarri barsiisaa dubbataman fixeera. Wallaahi wabillaahi inchi obboleetti gaabbuu koo kufteetta gobozii taatee ashattee dhuftee gastii irratti ijoollee barsiiftamoo kuftee gangalatta nutti himi. Of ajjeesa jette kaleessa. Of rabbiin sodaadhu haasa'e hin gaabbu. Mute si ergeera ofirraa kaasii dubbadhu. Ati warqeedha. Gobozii ta'e akka dhiira arsii akka dubara arsii ta'e jabaadhu. Lakki jedhii qoma kee dhaadhu. Hojjedhu ji'a shaniin booda wallaahi wabillaahi abbaa haadha birriiti ati. Haadha iqaamaati ati. Dhageessee kuftee bakka kuftetti diina kee hin gammachiisin diina danuu qabda. Nama meeqa sitti duulaa oole ol kee dhaabadhu ana jedhi agarsiisii fakkeenya shamarranii ta'e barnoota sii ta'uu qaba umurii kee. Maal jettaati? Nama jibba moo akkuma kaleessaa of ajjeesa. Reenfa kiyya galchaa jetta. Mee natti himi. Sagalee kee dhagee. Naman jibbe. Wayyee. Bareedduu koo. Mee viidiyoo as naa ba'i. Sii mijataa? Yoo sii mijate. Yoo sii mijate viidiyoo as naa ba'i. Yoo sii mijanne mee akka jabaattu. Akka jabaattu mee anaaf sii waliin taanee akka dubartoota gorsinu naa himi mee moditara mana kanaa sii kennee xiqqoo sii miidiyaan immoo bareedaadha. Isuma dhuguma. Nama dabbarame nama saayikooloojii miidhame miidiyaan bareedaadha. Mana kanatti moditara sii kennee abbaa barbaadde ol galchitee waliin taphataa waa'ee dhiiraa dagattee waa'ee jireenya biyya lafaa kana dagattee yeroodhaaf hojii kee hojjetataa birrii kee walitti qabataa wal jabeessinee obboleessa sii ta'ee itti fufnu. Inshaallah okay. Waa tokko sitti himu. Wallaahi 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 rabbi waa malee nama kana sirraan dhorgine. Dhaggeeffadhu. Dhugaa jette. Rabbi gatii si jaallatuuf nama kanarraa si kute. Akkanan si Alhamdulillah. Dhageesse borii keetiif hin ta'u. Yaa dhugaa jette. Dhageesse intaloo diina danuu qabdaa jabaadhuu miila lamaan dhaabadhuu hojjedhuu laffa'e dhukkuba qabdaa dhukkuban qaba jettee of gadditee mataa of cabsitee hin jedhiniiti jabaadhu hojjedhuu barnoonni ammaa kun immoo namni kutaa 10 barate amma keetiin baratu ishii dhageessee barnoota addadha harka nyaachifte ciniinamtee dhageessee harki nyaachise ciniinamee tuffatamtee kabaja dhabdee birrii qallabaa turte guutuu sana algaadhaan qabde hoteela kafalataa turte. Rabbiin hin arga dhugaa rabbiin hin arga wallaahi. Isa darbe yaadiin kaa isa darbeef siin jedhaan jiru maan isa fuulduraatiif malee. Akkas taate miti. Yaa. Amma immoo cimtee namummaa kee agarsiisuu dhageessee namummaa kee agarsiisuu akka jabduu taate dubartiin illee jabduu akka taate agarsiiftee waan rakkatte na gaafattee an obboleessa sii ta'ee irraa qeebalta waliin haasofnu sii bilbiluu kaardii kootiin waliin haasaa waliin taphataa hiriyoota kee jala asaantiistis nan himaa inni darbe barnoota sii ta'ee hiriyoota kee illee gorsitee jala asaantiidhaan dhiifama ofitti na deebisaa kaleessa tusin na gorsitanuun baddalame ijoolle hin baddalaminaa akkan ta'e hin ta'inaa jettee nama gorsaa deemuu wayya ishee. Abdiin kutin jireenyi kee asitti hin dhaabatu la faaraa faaraadha dubartiin keenya sila. Of ajjeesa eenyu jettee of ajjeefta? Mee eenyu jettee of ajjeefta? Dhiiraaf of ajjeefta rabbii jedhiiti. Dhiira kaleessa sirkaa nyaatee dhufee gastii irratti sin beeku haada sii bita. Feetu akka barbaadde ta'i. Narratti kufuufii siin jedhe yoo nama taate inni narratti kufuufii siin jedhe mataatti si galteeti kana booda dhiira amanuu dhiiftee jireenya kee jabaattee hojjetattee haadha birrii taatee jijjiiramtee hoggaa hadhaa. Geessee isa immoo jala deemeen qabsiisettee birrii kee as nyaachiftee achi nyaachiftee maal jettu dhaabe dagadhuun siin jedhe kanas. Ishii dagadhuun. Inshaallah. Jabaadhu hojjedhu. An kanan si gorsee dhaabaa gara kootiin dhiifama uummata keenya afaan isin qabee dubbadhaa dabaleen. Mube carraa naa kenni.